وي ما لسانا في البلبلو ما لفنا في البلبلي سلاو اني نجالت يانيس جالت ديت يوم بالبلي فو ريان تيجي بالبليني في نانجة تمي ولا دفتين كاتيو كيتين بالبلاف مي سلاو اني نس نجالت يانيس جالت ديت وين تفت انا تفتو من بالبلاف مال كبا نمني والجالت ولا ما في البلا ولا تشاتين جركو ما انت عادي مالتكا قيو دي رومان ما بالبلا دورتينس نم ديرافسني بالبلتي هلو بريدوتي يا أكمل نابل بالتدرو أنا سيبل بلا مال يادتي وادا جيتمو ما دقيسي نابل بلتنا عنجت تاسا سما يادت ما سيبل بلا خافور ما كيتم دقيني ركمن نابل بلي دران غير راسو نابل بلا نولتو مو أرمي أكا عن سيبل بلو لالو في مياتو سنيفين سيبل بلا خا بريدوتي يا كسيبل بلو ديبر بيزي تاي مالي سيادو ديسيتين أنا يا هندال كاني قويا سيفيل بلامي هر أمو قويا تكتينا بالبلتي أكسنا نجتشون قبل فريق هيا يا سبونا هيا خبر جنا سيفين بالبلامي بر تكو خادلان تنيك أقام فتيسان ما فين قار أما بر سوداتا ولا تشاتين سيفيل بليبر جنا تريسين سينجي جنا سيدولي أنو بيزين سيقولاتي يعني خيجزيني الدماتي بر كابون دندو كمتين سيفيل بلا ولا بكالي سما بودي خرانا بنتي جرتا هذا لا البريدوتي gammachuu daangaan qabne tunatti dhagame dhugaa aadaa jaalallee dura anuma qofa qabeena rarraasaa si aadaasis qabee si rarraasaa jira galata rabbii ilaal osoo ana qofa qabee ni miidhama ture beektaa anaaf si walqixa qabuun kan kee anaaf si jaalallee walqixa qabuun baay'ee natti tole dhugaa ammaan booda feetuun bilbiliin sa'a 24 amatti sitti bilbila wayyaa boonaa kiyya kanatti garaan rarraasan kaa لا زاد الدم يفرر لنا بالبليني تيمان كابو جوجو راجس لما يونا بالبلتي ونجيا جوجو راجس لما نابل بلي أتيس بيزي في مقولنا نس بيزي في مقولو جاررتي خر لمان يون تاني جاررتي خر تقوم دينا ما قد تيجي شو لقيني نانيشي هود أمشيوتنا رقم مساتن جلابا ليسا تومي غلطهم بريدوتي an dhugaa akkana na jaalattan seen akkuma ati na jaalattu kanatti ani illee baay'ee si jaaladha ulfaadhu dhugaa akkuma ati iddoo guddaa naa qabdutti anis iddoo guddaa sii qaba yoo rabbi jedhe laal jaalalli xiyyaatante amma lafan baddu garuu dhugamaan akkuma jettu kana na jaalatta hayya bilisi jaaladha maali ماتيا يا جلتي سنجالة داش جي برسمي يرجع كتوتي سجالة ده يا جلتي شيء سكت سجالتي ما فتشو صدق ليش أنا كنا نجيب فده وبليس كيسن ما أنت فيني كنا نجيب فده كمن أم راي وبليسان يا بونا كيا يا سبون توتي يا دماتو تيا يا مالي تيا جرن أفتشو فيني راتي شوفه كان فيني نلالاتي نالي ورخين يا مال رافيتا وركيسني أكسيدا ها مال تاتي مجيون وجه كاتي لي ما نرغتت مال تاتي سا وبوليتي تلو فيلات وبوليتي نتلفونوت ندافو كايريدا جالال لي جالانو انو لي جدو سينو ندندو ويو ورشيتي ورا كامني مي بونا كيا سيتونا بونسا dhugaal burra si jaalalleeti yaafte inumaa hin kuttu obbole isaan jaane akkas lakkiin jiran biyyateenya ni jaangaa mee kaminni jaalallee kiyya maali kiyyaan jettuun jaalalli sobaa eesseera jaalala sobaa jaalala dhugaa jettu eessatti argite jaalala sobaa if kabajiyaati geeleetii yamalee maal biyyaati si jedhee kan itti jaalallee kiyyaan dubbisi jira jaalallee kiyya dubbisuu mirgan qabu ani jaalallee kiyyaan dubbisi jira jaalallee kiyya khaatuu beektu sanii dubbisu jira sibil bileef maa isa sibil bile maa kokkee keessa na teessa zaadii damee afur yeroo na haasawa ati achirraa na dhaggeeffata achi na deemta as na deemta na hiraasita amma duraas maali geeleen akka geeleetti nama kabajanii kabajaa jira maaltu na galche dhiirti zabana kanaalaan akka haadha abbaa keenyaa sitti fakkaati ofii keetiitti bilbilte akka xiqileetti seeti
Ani si jedhee tani malee maaltu na galche itti dhiisi akka feete ta'e inni ati bilbilteef jennaan inni illaan xaax dubartii biraaf irree sirratti fide sanirree sirratti fide sanirree tun mataan dheertu tun mataan gabaabdu tun gurri dhageessu tun gurri hin dhageessu tun maali jedhe tanan biraa sirratti gureedhe tan ammaa rakkate. Akkasii. Isaafi malee ani sitti naafa sitti fakkaate ani riyaati jettu akkamitti naafa sii jedhee tanii. Bakka dhiifama naa godhi gaanumaan ati dhiirana dura beektuuf jecha waan hin beekneef jecha ganaa ismar miskool godheetiin bilbilee feedaan hin bilbilee miskool godheena darareetiin gizeen dhufu miskool kudhan lamaa keessatti arge. Achumaan maxarrashaa irratti gizeen laalu bilbilama jira hin bilbileefan aksittiin jalaa kaase. Akkas godhi hin bilbiliniif maal? Eega jalaan kaasin naan jette jalaa kaasuu dhaabeetiin jira. In kaasin jalaa gonkumaa kaasuudhaaf iyyadii maal sitti fakkaate? In beektamtee in beekta tan gizee san ol jaalani sun ol jaalannaa miti tan hin bareeddu gabaabduudha maalidha jedhee na deebise sun maaliif sitti fakkaate? Ani bareeddu dideetanii miti dheertuudha nagaa kun ani dheertu miti. Dheertuudha. Isan caala dheerinaanis garuu maaliif akkas naan jedhe seete waan ittiin na jibbu dhabe yeroo hunda oggaan yaadu oggaan bilbiluuf oggaan abjuu argu oggaan bilbiluuf oggaa qofaan qabu oggaan bilbiluuf oggaa qofaan na qabu oggaan bilbiluuf akkasumas na jibbe malee ani fokkattuu ta'eetiiti. Bakkaan bilbiluufanis hoodhiidhaan bilbilee foon dubbisne nama jaalatan jechuudha. Sirriitti jaalata. Deebiitii moo akka inni lafa irra sharraquun godharee. Dhagee guddeenyaan xiyya takka jechuun geela teenya san ka'aa yeroo sanii akka gootu oggaasii bilbiluurre. Irra dhaabsita gixxee. Gixxam goote oggaasitti deebisa. Diimuma diimaa irratti goote oggaasitti bilbil. Lammata natti hin bilbilin. Ani miliyoona 7 ta'anii annaa bilbilan. Tassi caala qabeenya qabu babbareedaa maal fakkaatu amma silkii fakkaatu tokko qabaate natti hin bilbilin jedhin isaan achitti dhufee manatti warqii faa mormattis gurrattis siibitee warrate akkasitti jalaan kaasin oggaasii bilbil jechuudha. Irratti hin dhaamsa. Sirriitti akkas jedhin nama biraa baay'een qaba jedhin. Nin gaafadhaa isa. Yoo maaliif na jalaan kaasne jee gizee miseejii faanaa barreessa. Isin dhiirtii yoo nama jalaan kaasne yoon si jalaan kaasne akkas hin jedhin akka jettuun tan si caalu tan qabeenya baay'ee qabu baay'een qabaati nan darariin jedhin. Hafinarraa hin jaa. Hafinarraa isin barbaadu. Cirraash maafu. Inaafuu oggaa akkas jettu si jaalataan. Si jaalata akkasuma. Garan na jaalate jechuudha. Sirriitti lubbuurraas ati immoo itti bilbiltee jettu. Jaalala siyyaan kaffaa jettu ishiin barbaadu jedhee akkasitti si baafachiisa. Kanaafuu oggaa si bilbilee jedhu miseejirree si ergee jedhe dubbisiitu ammaal fakkaatuun qabaani si waliin uumaa rakkoon qabu. Kanaafuu akkasis siin jedha arra booda inni si bilbilee innaan jalaa hin kaasin irratti cufi kaasuu feeterree jaalatterree jaaladhu garuu jaalala keessan ittiin himin. Sin jaaladhan jedhin dhoksumaan garaa kee keessatti qabadhu. Achumatti haana gubu akka nama makiinaa wafcoo midhaan daakuu sanitti akkasitti jaalalli isaa garaa keessa wal naa daaku. Jaalalleen Yoo jaalattellee hin jenne annin jaaladha hin jenne bar. Jaalatterree yaadaaku maaliin noo daake ati wayii baabura taate gaazii qabda moo motora qabda asii daaku. Ani si jedhee tani. Jaalatu nama gubdii bar jaalaltu sun akka ibiddaa. Nama gubdii dhuguma jettee nama gubdii. Ani garuu sitti meeraani. Ayyee ammalaan innis afaan na goggoosee jira atis afaan na goggoositee jirta bishaaniin dhuga kaasaa maali bishaanillee namatti hin qabduuti jaalalaan eegana afaan baate dhiiraan. Dhugi bishaan irree. Siifii siin fida. Bishaan irree. Tole. Ishiin mucaa kana jaalachuufi mee ani dhaabbadhee hafee bar dhiira meeqan dubbise oomaa namni na jaalatin waliin haasa'u hin jiru tokkitti isaanii san bira hoggaa deemu arrabni kee dheeraadha naan jedha san bira hoggaa deemu gabaabdudha naan jedha san bira hoggaa deemu ati namarraan deemtu naan jedha san bira hoggaa deemu bultiidha namaan taatu mee namni bultiidha namaa ta'u kun tan akkamitiin ishiin mee akkamitti kinoo akkuma ishiititti kinoo kotteen qaba miila maal wanni hundumaan hin qaba akkuma ishiititti tan haasaa hoggaan haasa'urree tan duraa sanirree akkuma ishiin haasoftu kanatti jaalallee kiyya bareedaa kiyya jedhee haasofsiise garuu inni sin barbaadu naan jedhe kanaafuu raqama ishii kanaas keessa jalaa ateetan isatti bilbilee ishiin irraa akkuma kiyyaatitti
dhaabbattee too yaaftu. Akkamittaan ishiin mana tokko keessa galaati hiriyaa kiyya taatee ishiin na bira heerumtee ani dhaabbadhee hafa aftuu naanaa jedhani. Mee ani akkuma ishiitittan bobba'ee oolee gara akkuma ishiitittan hojjedha. Ishiin na bira amma ol jaalatanii jedhan akkasitti haruusa godhee laala akkasitti qubeelaarree harkatti hidhatee na bira akkasitti kuchisiisan. Ani asitti marrimaa kiyya qoodan gubadhu. Isatti bilbileetan ishiin nama sii taatu miti badduudha jedheeni addaan isaan baasa. Fozia. Maalini Maal taate? Maa batat jetta? Ummaan tiyya biyyara miskoola naggootee ummaan tiyya. Ummaan tiyya miskoola natti goote bilbila kee naa kennitoon ittan bilbila. Naa liqeessitoon keessaa qabda. Maali telefoon akkana kaayee kutee? Dawwalamee si cinqamoo? Maaliin akkana kaayee kutee? Kamsaa akkanatti kaayee kutee? Maal bilbila moo? Lakki akkumatti jirayyuu akkumatti keessa kutte ati jaalalli mucaa waan sirti inoo kanaaf asiin jedhe kan mucaa kana sirti hin jaalatin jennaan didde jaalalli mucaa waan sirti jiruuf akkanatti galagala. Jaalala mucaa bishaanii wajjiniin akka kaliinaan liqimsee dhufe ammaan tana. Liqimsi. Booda immoo fincaan waliif fincaan. Haa bahu. Yaa bahu. Guututti haa bahu. Eeyyeen guututti haa bahu. Telefoona diimaan irra jirtisa. Ajaa'ibummaa. Boonaa kiyya jetti shiyaa boonsu tun shiyaa boonsu bun haa jettu boonaa jettiini. Maal taate mucayyoon naguma jirti moo? Kun namtichi sukkaara qabaseera. Maal taate mucayyoo waa taate moo maal taate? Inumaan dubbistu. Anaa as jiru hin dubbistu. Sukkaarri dhibba akkana seene kanatti sittirree dhibbaasee. Akkamitti diimaan irra cufti jedhee mucayyoon kun telefoon inuma mana irra cufaa jirti. Maal ta'uu ishiiti? Ni jijjiiramtee? Yaa Rabbi akka kaaftu godhe. Yaa Rabbi akka kaaftu godhe. Yaa Rabbi. Rabbi kaasisiisa. Fozia. Dhugi shaayif. Dhugi ati maal eenyurra cufte telefoona kiyya? Ani sagalee telefoona kiyya afaan Oromoo dubbatti hariyaati Oromoodha jechaa dhageetiin dhufee bara. Lakki ani cufne maaliif akkana naan jetta kaasuudha jedhee narratti cufame. Kaasuudha jedhee hoodhu dubbisi ani sirriitti odoon cufaminaan kaasee si fidee na jalaa cufame. Haa ni kaasee teeti cufame? Nan kaasa jedhee. Duuba maanaani mindilee yaamu jiru sibiraa yaamu jira. Hangan sibira ga'uttiin cufata kaasee dhufee san ittan sinii kenna ittan kenna jechaa dhufee tasitti kennuufi. Maaliif Fozia kun ogizee sadii biizii jaami? Marra hin beektaa miti telefoona kee kana akka itti kaasan hin beeku ani hin beektaa miti ani telefoona kee kaasuu hin beeku kanaaf kaasuu wallaaletan narratti cufame. Bakka ani hin bilbilaa Hin bilbiltaa firee? Eeggatu takkaa eegi sii bilbila bilbiliif hin eeggattu sii bilbila eega jette bilbili. Namarra kamin namarra cufa namni hoo jibbanis namarra cufuun na uriidha. Hello. Maalumaa telefoona irraa cufta maal si godhe? Aarii kan keetiin telefoona koo darbee ofirraa cabse. Yeroo meeqa narra cufte isaa? Sakkan jeen kaboonaa kiyya bisuma takka bilbiltee isaan irra beektaa? Bakka asirran beeku gaaya ani wayin harkeeree gizee lalaa deemaa dhufu mucayyoon qeleen tiyya niin kaaseettee akkana goote
Gizeen ana seenu atuu cuftee maali eenyurra cuftee naan lakkii niin fuudha jeesittiin fida jeetiin cufameette. Boo bakka adis telefoona keetii badaadhaati telefoonuma kee laaligaa. Telefoona kiyyasituu beekamoo anatu beeka. Yeroo sadii moo afur diimaan irra gad cuqaastan. Amma immoo walii galtanii akkas jechuu barbaaddeemi. Waan akkanaa hin dhaabne laal. An laal sobaan nama jala deemuun jaalladhu. Karaa dhugaatii yoo taate malee. Hin dhaabde taanaan dhaabe hin dhaabde taanaan ammoo rakkina biraati. Bakka boonaa kiyya mufatiin natti mufatiin boonaa kiyya taruma takka itti an biran jiru bakka mufatiniiti. Hayya bakka boodaan sii dawwala waan hundaafuu aarii buufadhootis. Fozia. Mari, gizee meeqa dawwalee na mufachiiste? Eenyu? Boonaan. Gizee tokko bilbileen argituura gizuma tokko bilbileen argitee hoggaasisoo wanni kanaafas hin jedhee miire argitee dhiirri akkatti sobu soba dhiiraan beektooti is soba gizee tokko bilbile. Amma dila kana sobaa jira akka mufatee silkii keessa akka nagabba'uu barbaada. Soba isaa kana irratti hin beektooti soba dhiiraa. Ani garuu sitti meera dhiirri sobni isaanii laal hangama dhaabbata isaaniiti. Ani garuu kutte irraa kaasee hanga mataa sitti beeka is soban. Oona amanuu dadhabde immoo telefoona kee kana gaafachuu hin dandeessa laaluu hin dandeessa. Amma taruma takka bilbilee akkatti tara sadiin bilbilee jee. Lama itti dabale is soba. Akkasii. Haa taatu gaa'eegaati dhiiranarra beekteefu maa rakkoo hin qabu. Amma shaayii xiyyeessatti hin dhiisa telefoona dhageetiin bara. Shaayii nuun qabbanoyte. Shaayii ta'e hin qorritemti. Ani irra dhugeera. Shaayii ta'e ifadhu toon dhugi. Ooyisi toon dhugi ani deemuudhaafan deemaati. Eessa deemta? Eessa deemuudhaafan nan deemaafan. Hiriyaa teenya san bira deema. Guyyaa biraa immoo waliin deemna. Ati amma shaayii ta'e ifadhu toon dhugi. Shaayii yoo dhugin mataas dhukkuba waan ta'eef shaayii ooyisi dhugi ani deemuudhaafan. Nagaan oli tolee. Maali gaaddanyaan akkana shaayii isaa dhugi jetti garaa hun oomishte shaayii maayii oomishaddee dhuga amma boonaa kiyya gumee qarra cuftee nan deema gaaddanyaa tiyya bira badduun nama gaaddanyaa akkanaatiin harkeenye gaaddanyaan akka obboleettii akka aadaa akka maal namaa ta'anii namni hojii jiraate ennaan isiin hinaaftu bututtuu wayiiti malee isiin ish garaa kiyya hunda barbaree na daayisiste coggaarraa na fiddee jirti intalchituun. Amma boonaan kiyya nan mufatee jira. Nin bilbilaa fi amma durumee shaayii sanii dhugaa'u mataan nu oowwistee jirti intalchi. Telefoon isaan keessaa as keessatti galcheen tureemi. Boonaadha. Yaa boonaa keessa nan balleessaa. Hello? Assalaamu alaikum. Alhamdulillah. Ana Fozia nan jedhani hiriyaa ayyaan. Ati nan beektu garuu ani sin beeka. Ati boonaadha miti jaalallee ayyaan hiriyaa ayyaan. An guyyaa tokko yeroo sadii irratti bilbiltee yeroo sadii sirratti cufte san. Hayyee kala sama waan ta'een sitti muudhaaf dhufaatii jiraati. Mana jirtaa? Mana hoo jiraatte dhufee waan ta'e sitti ati baay'ee garaana nyaatte miskiina waan taateefu anis obboleessa dhiiraa waan hin qabuufu sitti mun qaba manumatti na eegi. Mana kiyya maa itti beeytette? Nan beeka mana kee homaa guyyaa tokko argeera. Argeera mana kee guyyaa tokko yeroo ayyaaniin olii beellamtanii olii gara mana deemtan sana dhokadhee sin arge. Yaallaa nan dhufaayyee nagaan. Mamma dalagaati yeegaleeraa jechuudha sirrittan hojjedha. Ayyaaniif akka ana jaalalleen kiyya sun nagaatti naan jedhe satti ishiidhaan irree nagaatti jechuu ni qaba. Kanatti. Katti nan tolli isaan godha. Mana tajamte isi tunatti erge jechaadhaan ishii tuna eege maaluma jechuu yoo yaaddee ilaala sabbii kennaaf na fakkaata
ofiinatti immoo sodaattee jennaan barbaatte wanni sii kiyyoon irra cifteef kana. Hayi dubartii isin immoo sodaa baay'iste. Haaruf turan osoo si wajjin mari'anne naa wayyaa ta'ee yaa rabbi galata kee. Eeyyamtee biyya jala eeyyamtee si. Enu Sena. Aleen. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Fazia argitee akkam? Jirta. Nagumaami. Fayyuma. Jirra galata rabbi taa'e. Taa'aa jira. Akkam fayyaa keetii? Alhamdulillah. Nagumaami. Naguma. Jiruun maal fakkaatti? Jiruun bareedduudha. Miskiina akkuma telefoonaa si arge sanitti miskiina. Mana kiyyan beektaa yoo akkamitti dhufte? Hiriyaa teessan jalan deemee dhufeetu arge. Ani garuu waa qabannaan dagadhu sirrittan qabadha. Dhokattee jala deemte jechuudha? Lakki dhokadheetoo jala deemne. Sin lamaan hoggaa olii deemtan arge malee dhokadhee ilaalle. Rakkoon qabu akkam reeffeetti? Alhamdulillah naguma. Jiruun maal fakkaatti? Jiruun bareedduudha. Shaayii fi buna siinaa jenna. Hin barbaachisu waan akka nan tura waan ta'eef nan deema. Ajaan itti dhufee xumuraafani amma. Maal seete? Wannan ani dhufeef hiriyaan tiyya. Mana kee kan hoggaan dhufan. Manni kee kun mana meeqaffaa sitti fakkaate? Sadaffaa ta'ee afuraffaa ta'ee akkan. Miskiina ijoollee biraatirree ani waan isaan hin beekneef waan nama badaa ta'aniifirree miidhamanii somaa rakkoon qabu jedhee tasin jedhe beekta. Siimmoo yoo hoggaa akkatti telefoona bilbiltuu kana argeetoo miskiina ta'uu kee beekeetan. Kanaafuu anis obboleessa akkasii miskiina qaba waan ta'eef akka miidhamneefan sitti mu dhufe. Maal jechuu keetu Fooziyaan? Maal jechuu keetiin hangallee wanta mul'atu? Rakkoon qabu ani siifan hima anan dhufee siimuuf waan ta'eefu maal sitti fakkaate? Maal sitti fakkaate? Ayyaan bare ayyaan maal seeti? Ani akkam eenyu ayyaani cufi. Ayyaan akkamitti asitti maanii maalan godha? Sittani mankaa maal gochuun danda'a akkamitti asitti maati miskiina. Lapheen koo yaa cabu tiyya lapheen yaa cabdu. Maal taate maal taate naa? Ani lapheen kee cabsuuf feene maalan godha garuu qooda miidhamtu sitti muu qaba dirqama sitti muu qabaan lapheen koo yaa cabu. Maal taate nama biraa qabdu? Bonaan kiyya maaliif kaasuuti? Deessa silkii maaliif narra cufa? Biizii narra godhe. Bakka hojii jiramoo mana jiramoo maaliif kaasuuti da? Makanumaa narra cuftee chaala? Aduu ati bilbiltee yeroo sadii siin jettu sanirree ani odoon bira taa'uu lakki kaas mucaan kun miskiina odoon jedhuun cuf irratti atirree akkashiis irratti cufte sanitti irratti cufi mucaan kun miskiina hoggan jedhuun kaadhimaa kiyyaan biyya jiru sanan dubbifadha. Kun maallaa godha maallaqa isaatiif malee. Hin badde. Kaadhimaa qabdi jechaadha? Sirritti malee. Biyya kana keessa jiran meeqa qabdi sitti fakkaate? Biyyaa san garuu tan dhugumaa jaalatti maallaqa asitti irraa fuutee ergitiif isaan. Kaasuu didee. Baay'ee garaana nyaatta beektaa baay'ee garaana nyaatta nama tarree obboleessa kiyyatti fakkaattarree oma rakkoon qabuuti rakkoon qabu ani yeroo natti bilbiltee innaan hoggasuma si jalaa kaasa miskoona ta'e argannaan hoggasuma sitti deebisa ani miskiina arleedha hai si balbal hin cufne saafelte balbal hin cufne Bonaa kiyya. Fooziyaa. Tanaafi bonaa kiyya jalaan kaasin naan jette. Isitu jalaan kaasin siin jedhee? Addaan nu baasuuf anallee jalaan kaasin naan jette?
Anallee jalaan kaasinaan jettee addaan nu baasuuf